Girgiraas laal, girgiraa laal, kun amma girgiraan bitta malee irrii baati laal. Agartaa? Kunoo laal bukuura. Agartaa? Laal. Laal lubbuu. Hin garree kana mana kiyyaatti. Ni jira kun sirriidha. As Ni jira mana kiyyaa. As guute araba Eewwa. Eewwa lubbuu laal. Amma kana gartaa kanatti ana mana jaarsin jiru malee silaa jaarsi jiraate takkanaa tana 50 mana kiyya keessa jira laal. Gartee amma? Tana fuuteetuma irra nayxee ifitti ulta. Qaama kee kana ulattee tottolfattee waa hunda dura osoo hin ulanne booda mana kee naddafteetuma gabbaate. Nyaata jaarsa keetii asis suuqqattee gubbaa dhaabbattee laal. Ni waa gootaami. Ammas nuti Harargeen nyaata tokko qofa hurbata qofa sin jenne hurbata qofa nu duubaan olin habiibti. Dhageeffadhu sittiin hima. Hayyee. Yaa mana dubbii. Na himi Waan ulfataan alaan hundumaa nan beeka waan gara keenyatti tolfamu. Waan sittiin hima namma sirraa hin naha. Dhaggeeffadhu laal hedduun nyaattu dhiirri teenya nyaata hin nyaattu dhiirri teenya nyaata hedduun nyaattu xiqqisho xiqqisho nyaatti hanga sana immoo kalee wahuma kalee goote arra goonaan abadan ati kalaas. Afaan Laal isiin tuqe. arra guyyaa ruuza gootu ruuza kee ruuza adii affeeltee akkasa saanaa guutee nu dura keessu san hin nyaannu nuti guyyaa ruuza gootu kuduraa mana keessaa qabdaa foon kee mana keessaa qabdaa ni fiddaa maraqa dhuydi dhiirti Harargeedhaa maraqa ni beektaa mi faafaa kajaan faafaa kee irra kaa jirta. Maraqaa kan danfisee kennaan moo akkam godha? Kophaa foon wajji kuduraa wajji danfistee Suni maraqa jechuun ka foon irraa bahu ka foonii. Foonii kuduraa Maraqa sittiin hima dhaggeeffadhu yoo baay'inaa sittiin hima na dhagasi. Kophaa. Jaarsi kiyya furda Dhiirti Oromoo Harargee dhiirti teenya. Dee furdaadha dhugaa furdaa kana Hin qallata amma gaafa dhaltee hin qallata. Mulu mana harkaa lixa. Lakki dhiirti Harargeedhaa waa maraqa dhuyti maraqa siimee ganama waan jimaa qamaanu jecha maraqni barbaachisaadha. Maraqa Foon kee seeraan fiddee obaasa kaa irraa maraqa. dhiqxee maraqa baharootti gootee kamzaraa itti gootee qullubbii itti gootee kaarot itti gootee foonii wajjin waliin bilcheessitee bishaan itti naqxee bareedaa kana gartee maal tan maraqa gootaa. Bilchaata. Ruuzii kintaala nuun affeeltu qalaasuma lama nuu affeelta mana guutuus qalaasuma lamaan nu ga'a. Qalaasa lamaan san saana gannaytee irraa dhiitee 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 qalaasuma lamaan nu ga'a addunyaan nu ruuzii qalaasa lamaan sana sirriitti irraa dhiitee qulqulleessitee kaayetta foon maraqa keessa affeelte san keessaa baastee distii xiqqishoo san keessatti foon habba lama fuutee achi keessa keessee shunkurtaa habba takka itti dhodhoostee qaccee habba takka itti dhodhoostee foon sanii wajjin waliin shiiltee ruuza reefu dhiite san itti gannayta. Waliin shiiltee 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 bishaan oowwaa achi danfisan itti gannayta. Nyaata keenya sitti himu jira istaraa. San booda zabiibaa fi shunkurtii minaamin warra bunnii goote kana gubbarra fiddee nayxaa sibaakarrus minaamin gubbarra nayxaa maraqa ni nayxaa fi mudaffaa janiitti suugoo jira suugoo barbaree hin qabne adii kophatti ruuza kanaaf bilcheessita salaxaa bareedaa tokko boqqoolloo itti gootee arabbakii boqqoolloo itti gootee toonaa itti gootee timaatim itti gootee khal itti gootee mayoones itti gootee muktaar itti gootee walitti qullubbii wajjin walitti Barsiisa warra gootee suugoo Muktaara hal maali siin itti gootee bishaan harkaatii wajjin farhaalaa wajjin miiza gubbaa qab gootee malaaqaa fi shukkaa wajjin qab gootee ammas laaqana irratti mulawwanni isin hafu mulawwa saana irratti fiddee dhuqqiltee bira keessa sirraa itti keessee si jecha. Yaani ofii nyaata moo nyaachisaa ishee akkasi godhee fide. Ni nyaachista. Maal jechuun? Nyaachista wajjin nyaattee afaan kaafii. Wallahi gaachisa gaafa inni ruuza nyaatu maraqa irra neexaaf foon irra keessaaf dinnicha kana burbursitaaf wallahi. Nama jalaan ari'uuf taatamu akkam jedhe. Aduun ari'amne. Yeroo gaarii qabaadhaa likki gorsii maashaallah waan sin jettu akka dhugatti irraa fudhadhu hayaa ati bareeddu tiyya. Akkuma isin jette kana godha. Akkuma jaarsi laal akkuma jaarsi kee sii jabaatuu fi nama biraa hin laalu. Jaarsi kiyya jabaadha akkanumattu dhugaa baay'ee nama gaariidha nama hin laalu asirra. Yaa laal ati kaa sirratti biraa hin laalu. እና wanni isiin si gorsu jirtuuf wallahi gorsa isii kana hawaa akkaataa isiin sitti himu jirtu maallaqaanuun harkattu irraa fudhadhu akkasii walii isin haa dhiisu horaa bulaa jaaladdaa muniiraati boru wal agarra inshaallah yeroo gaarii baqaan beeku deema atillee bareedaa wal barnoota gaarii. Barnoota gaarii habiibti. Ayyaa atillee jaarsi kee likki jabeeffadhu waan isiin sin jettu Of course. irraa dhagi. Of course. Dirqama. Akkas. Kun hundinuu baay'ee nagaan tura family. Ayyee, ayyuuti ayyee. Ani immoo dhagaan dirqama kiyya Muniiraa itti fufi, itti fufi. Akkasitti tiyya, bareedduu tiyya. Eh? Nana himkaatiyya dhumatte moo agasuma? Maa ganaa yoom dhumatte jaarsanii nyaachista? Heenuun dhiyaattu kaayitii hulbata qofa bara ammaa xiqqeette reefuun tana. Akka waan Harargeen Ani hulbata ilaali, ani aadama Arsiititti homa aadaa Arsii hojjedha. Yeroo tokko tokko marqa godha. Gizee tokko tokko bassoonni biyyarraa dhuftiinis sukkuumaa fi gizee tokko tokko immoo mokoronii, paastaa, nyaanni biyya kana waa adda addaati jira mire. Biyyatti gaafa galta haa yoo bassoo itti kannite maaluma. Lubbuu nuti biyya keenyatti nama bassoo nyaatu ni jajani, maqaa nutti hin kaasin, bassoo nyaattu nuti dhiirti teenya bassoon Nuti tuytu. jiraalle ani akkuma Arsiitiin nyaata Arsii kennee fi barsiisa rakkoo tokko qaba. Lakkii, bassoon barsiisin, mucaa keenya bassoon nyaatu, bassoo biyya tanatti nuti kuuliin nyaata. Wallahi akkasin jaan biyyatti. Bassoo koo barbaxaan filatamtuudha bassoon. No, ati warruma soddaa hanguma warra mana soddaatirraa baatu malee gaafa Dubaayin deebite bassoo baanta inshaallah khubzii itti kan. Garuu achitti mucaan tun waan beekte maqaa Arsii irraa arrabsiisi. Bassoo miti bassoo miti Akkaataa nuti kennu micciirraa nu Bassoo godhu. harkifanii dhugantu jira. Barsoo sukkuumanii nyaatantu jira. Hayyoo. Micciirraa isiin bassoo haala micciirraatiin baatti, micciirraa. Micciirra bantaame. Micciirraan kaa gizee maraa miti. Micciirraan gizee tokko tokko bassoo sukkuumantu jira. Ganama qursii irra kan nyaatan bassoo. Bassoon nyaannu, galatoome, mucaa keenya bassootti kanneen hin nyaannu yoo goote micciirraa. Bassoo kuulii nyaata, ganama ganama dhodhodho godhatee dhugee hara kuulii isaa deema. Waa'ee kee macaanii Kuuliin waliin maali? Kuuliin maali? Kuulii warra deemee siraa dalagatu. Warra construction dalagu. Hayyee, qursii maal nyaatan biyya keessanitti? Siif hin himne, mulawwahaa. Mulawwaha guyyama hunda mulawwaha. Maaliif arra mulawwahaa goote, boru biddeena xixiqqaa san buustee foon mana jiru san maxxaa iftaanita. Iftaan waan biraa gootaaf killee fi dinnichaaf waan wal keessa jiru takka goota. Maali Guyyaa nyaata killee fi dinnicha kan foon waliin xibsii- nyaatan? Tiruu beektaami? Tiruu re'ee Tiruu san xabbastee gootaaf. Ani amma tiruu re'ee isaa fida guyyaa rabbii. Ni jira hareen maal? Laal. Jeesaan. Tiruu re'ee miti, foon kana mummurtee lubbuu laal. Foon kana xiqqaa ni beektaami, xiqqaa daakkatee kaattati dhalaadhaami, xiqqaa kana foon re'ee hogguu mana sii qale. Kalafee hin qabne, foon bilchaa diimaa kana adii keessaa guurteeti shunkurtaa xiqqootti daatee, qullubbiitti daatee, qacceetti daatee, kamzaraatti daatee, daahaa itti waliin dhaggeeffatu, kiiloo 2 daakkatta. Miikkatti hiitee tallaajaa keessa guurratta. Ganama sun yogguu hirriba irraa lafaa kaate bishaan tallaajaa keessaa baaftee maxabbasha irra naqatta. Duraa waliin daayite kuduraa. Hawaaja kee manaa qabdaami. Gisee inni fashfafa jee sii danfee bishaan san fixate shunkurtii abba lama qaqqaqqat gootee itti naqita. Ni aqooyta. Xiqqishoo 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 salsaa minaamin minaamin itti naqita. Yoo feetes, yoo deeman feenes, yoo deembi salachees mulawwaa kee lawwaatee lawwaatee kanaa wajjin nyaatee irra dhuyina maasalaama. Bakka akkanumaan godhaa fi ani hangaan dura beekutti qursi gizee takka firfiri, gizee takka caccabsaa, gizee takka marqaa, gizee takka waan adda addaa akkas bassoo waanuma tokko tokko nyaannaa, garuu akka ati jette kana godha amma dhugaa rabbi. Isiin na Akkanan jee kana godhe. Akkanan jee kana godhe. Ammoo iskuddaan hin jiru, hisaaba keenya keessa iskuddaan reefu jette san iskuddaan hin jiru, nuti bira iskuddaan nyaannu nuti. Iskuddaan waan construction No, warra dalagu nyaata. Iskuddaan ijoollee mateessan irraa argee iskuddaadhanii waamanii. Lakkii, nuti iskuddaan nyaannu beeyin maqaan iskuddaa jechuun nama kaslaana beera gartee lafaa ka'uu hin Nyaata dandeenyetu godhanne biddeena nyaata malee jibbinee dangaggaa'ee. Nyaata dhalaa qofa malee iskuddaa dhiirti ta'e dhiirti argee iskuddaa inuma nyaattu du'a wayyaa malee, kun nyaata dhalaa dhalteeti, dhalaa ilmoo luusistu gartee ta ol ka'uu hin dandeenye ta'e bifattuu nyaata malee iskuddaa dhiirti teenya hin nyaattu, wallahi wallahi hin nyaattu. Wallahi nyaata. Hin nyaattu. Iskuddaa Arsii hin beektu baru, iskuddaa ani achuma Nutumaa nyaata kaa waan dhalaati zimbula. Waan dhalaa nyaattu. Waan dhalaa nyaatu. Akka kaatee. Akkas jedhe. Gaafa mana tolchitee Namaa ilmoo yaadaan qabaa jee gastii osoo haasa'u jirru nama galchuu ni dandeemaa misa. Haa galchee. Osoo haasa'u jirru ni danda'ama jaan, mee dhaabbadhaan ilaalla. Mee jara keenya dhaabbadhaa, yaada keessan asirratti warri qabdan. Obsaa. Mee ni danda'ama, bareeddu ni beekti na fakkaatti. Ni danda'ama. Waan hin danda'ama. Maan danda'ame? I don't know. Ani hin Mee beeku. achi ilaala, mee achi ilaala, mee dhaabbasiin ilaala. Mee guys ergaame. Maanu baaste? Ara faxaarii masgel ana cogaarra nakka jechu. Bishaan tokko achi jira. Hin jiru walla. Muniira maa baata? Muniira maa baate? Hemaa Muniira baasta nurraa. Arra baasi qabdii gaafa biraas. Maa.